waaqa tokko amiin kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen tawaayidoo hundumti keessan biyya alaas keessas kan jirtan bakkaaf lafa jirtanitti nageenyii fi jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkamiin yeroo kana geessanii galanni fi ulfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani nagaa kooti. Guyyaa har'aa kana qophii addaa tokko qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Qophiin addaa kunis maalinni yoo jettan akkuma argaa jirtan kiiloomeetira hedduu qaxxaamureen iddoo kanatti argamee jira. Iddoon kun egaa akkuma argitan iddoo seena qabeessadha. Maalif ani gara iddoo kanaatti dhufe kan jedhu xumura irratti kan isinitti himu yommuu ta'u, konkolaataan lafan jirurra sa'aatii walakkaadhaa ol erga deeme amma immoo daqiiqaa 50 lukaan deeme amma immoo bakka naquudhaaf jiru kana. Gara gadiitti akka argitan mandaroota kanaaf hallayyaa kana bu'ee bu'aa bahii kana bu'ee daqiiqaa 30 kan natti fudhatu nan deema. Isaan boodadha jechuudha. Bakka isin daawwachiisuudhaaf yaade bira kan hin ga'u. Kanaaf hundi keessanii hanga xumura qophii sagantaa kiyyaatti akkana hordoftan isiniin jecha qopheessaan qophii kanaa ana barsiisaa Dajanee Gurmeessaati. Qophiin har'aa kun dhimma ijoodha. Amma dhumaatti na hordofa. Sheeris waliif taasisaan isiniin jedha jechuu barbaada. Egaa asirratti wanta wal deeggaruu qabnudha. Dhimmi kun dhimma hunda keenyaati. Dhimma kiyya bichaa miti. Dhimma keessanis waan ta'eef egaa na hordofa. Qophii kana hanga xumuraatti yoo hordoftan bu'aa guddaa irraa argachuu dandeessu waan ta'eef. Chaayinaalii keenya egaa deemsa sa'aatii muraasaa booddee iddoo isin jedhirraati jalqabee as ga'eetiin jira. Akkuma argitan manni amantaa kun mana amantaa Abuna Garba Manfis Qiddus jedhama. Gara keessatti seenne seenaa isaafi wantoota achi keessatti hojjetamaa jiru maaltu hojjetamaa jiru kan waliin ilaalluta. Manni amantaa kun egaa baay'ee kan dagatamee fi daawwatamu kan hin qabudha. Gargaaramuus kan qabudha. Iddoo kana yoo argitan asuma barri mana amantaa fuulduratti awwaala warra manaa fi qotaatu jira. Kanarraa kan ka'e egaa naannoon kun kan amantaawwan adda addaa hordofuu qaallichaa wantoota garaa garaa hordofuudhaan manni amantaa kun dagatameetu jira. Kanaafuu gara keessatti seennee waa'ee mana amantaa kanaati koree mana amantaa sana faana wantoota dubbannu jira. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya ammaan kana egaa barri mana amantichaarra qaqqabeetu nan jira. Gara keessatti seennee wantoota jiran kan waliin ilaallu ta'an gatu muraasni. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa akkuma jalqaba isiniin jedhe gara mana amantaatti ol seennee jirra. Koree mana amantaa asitti kan argadhee jiru bulchiinsa dabalatee jechuudha. Manni amantaa kun mana amantaa Abuna Garba Manfis Qiddus jedhama. Aanaa Jalduu keessatti kan argamudha. Egaa mana amantaa kana jalqabni isaa rimmi waan nyaatee fi suruma isaa diigamee jira jechuudha. Ammaaf manni amantaa kun sadarkaa kanarra ga'eetu jira. Gara keessatti seennees wantoota hojjetamaa ture koree mana amantaa nu daawwachiisu jechuudha. Ispoonsara sadarkaa jalqabaa ta'uudhaan mana amantaa kana kan deeggaranii lookii 110 kan ijaaramee jiru amma ammaatti jechuudha. Keessi isaa xaawulaan bu'ee jira. Hanqinoonni tokko amma ammaatti nu hanqatanis ni jiru. Waldaa hafuuraa hojii gaarii ijoollee qulqullittii dubaroo maaramiidha jechuudha. Mana amantaa kana qarshii deeggarsi taasisanii ijaarsa isaa sirraan kan geenye. Egaa akkuma jalqaba isiniin jechaa ture naannoo waggaa 2 kan ta'u karaa kana deddeebinee uummanni as jiranis koreen mana amantaa kanaas maatii guddaa keessadha kan isaan turan. Fedhaaf jaalala waaqayyoo ta'e konkolaataan hin galu haalli jiru rakkisaadha. Kana keessa darbame iyyuu mana amantaa kun sadarkaa kanarra ga'uunsaa anaan akka kootti baay'ee na gammachiiseera. Hanqinoota gara fuulduraatti jiranis immoo egaati maal gochuu qabna kan jennu waliitiin kan mari'annuu fi adeemsa jiru kan itti deemnu ta'a waan ta'eef ammaaf hojiiwwan hojjetamaa ture koreen mana amantaa kun nu daawwachiisu jechuudha. Akkasuma immoo taabonni seessaa akka jiru nu daawwachiisu kallattiidhumaan gara isaaniitti darbina. Koreen wanta amma ammaatti hojjechaa turtan
wanna amma ammatti hojjetamaa turee fi wanta hojjettanittis immoo amma akka gammaddan yaada gabaabaa nuu kennitanii gara daawwannaatti deemnaa jechuudha. Galatoomatii nagaa jirtu. Kabaja keenya isinii dabarsuudhaaf baga jiraattanii nuus baga jiraanne. Haa ta'uutii baay'ee gargaarsa sinirraa arganne deeggarsa sinirraa arganne mana amantaa keenyaa kuni baay'ee dadhabduu baay'ee nu jala dadhabee waan tureef karaa keessanii naamilee keessanii gargaarsa keessanii amma sadarkaa kana geenyu irratti tattaafannee too ijaarrannee anjigee ciise lafaa kaafannee amma ammaatti xaawulaa irraa gubbaa irra hangeenye waan baay'ee irraa hangeenyeeti amma xinnoo ishii akkuma duraa sana harki qalleeyyii waan taaneef deebiitii immoo daandii makaynaa hin galu asirraa nu jalaa waan ta'eef taabota kana namatti birrii tokko birrii lama itti ta'u hin jiru waan ta'eef amma immoo kanaaf eega baay'ee sinu gargaartanii aamilee godhannee hanqinuma xinnoo ammas galmaan gahachuu dadhabnee sinis immoo akkuma kanaan dura nu gargaartan galatoomatii warri danda'anii irra deemtanii nu gargaartanii fi namni fagoo irra jirtan biyya alaarra irra jirtan irra warri nu gargaartan guddaa nu galatoomatii ammumarree akkuma galmaan nu geessan hawwii keessanii fi simannaa keessan eeggachaati jechuu barbaade tanaan. Wanta amma ammaatti itti gammaddan jira hojii hojjetame kanatti. Wanta amma ammaatti keessatti itti gammanneetu as keessatti jirru manni kun diigamee deebi'ee mana ijaaramuudhaaf baay'ee guddaa nu gammachiise ammasumarree deebinee gammoo ijaartaafi manaa jiraate jennee xaawulaa keessarree hojjachiifnee babbareessaa jira sirriitti itti gammannee keessisaa bareedaa jira gubbaasaa bareede sirriitti itti gammannee jira galma odoo nuu ga'e kana caalayyuu guddaa itti gammannu sirriitti. Natti wantoota hojjetamaa jiranitti deemnaa jalqabaalarraa yookaan yaa'u akkuma mul'achaa jiru manni amantaa kun ijaarsisaa haaraadha. Lassanameera qalama barbaachisaa jiinsoo barbaachisaa ala isaa manni kun kan yaadamee jiru akka maal ta'uu barbaadan akka garafamuu barbaadan miti simintoodhaan. Akka garafamuu barbaannee amma adeemsi jiru gaariidha gargaarsi jirus gaariidha xiqqoo ishii baajeta harkarraa fixannee baajeta tun jalaa dhaabatee adeemsi baay'ee waan nama gammachiisu akkaataa namatti deemamee gargaarsi xaawulaa keessallee buusnee jirra. Qalamiin isaa nu hafaa koorneesiin nu hafaa halumallee liishoo isaa kana buusuun baay'ee nu hanqateetu. Dhaabbi ulfina kanaa kennachuun barbaade. Dhaabni kun dhaabatee gara waggaa afurtamaa jechuudha. Beef akka taabonni jiru hubbeenne maqaa keessaniif maqaa keenyaaf maqaa keessaniif akkuma taabonni jiru beef hubbeenne ulfaadha ulfina argadha. Hintu nu godhama deemti hin godhanne. Amma gara fuuldura nu gargaartu amma isin jirtanitti hundumaa hin dandeenya hundumaa hin arganna hin dhabnu mizgaanaan keessa naa ta'u hojjetaa nu haa ta'u. Tole gara sanatti deemna egaa akka walii galaatti nu fuuldura deemtanii nutti agarsiistu wantoota amma hojjetamee fi wanta hafu sasumaan nuuf ibsaa deemtu jechuudha. Daawwattoonni keenyas egaa wanta asirratti yaada qabdanii fi hirmaachuu barbaaddan dhumarratti akkamittiin akka hirmaachuu dandeessan karaa akkaawuntii mana amantaa kanaatiin. Akkasiin nu hirmaattaniif gargaarsa akka nu gootan isiniin jenna. Baajenni amma ammaatti walitti qabamee ture qarshii 1888 ijaarsa mana amantaa kanarratti xumurannee jirra. Kaazinaan keenya duwwaadha kan isaan jechaa jirani. Ammaaf egaa akkuma lallamaa jiru kun amma inni alaa kun amma ganaa awwaalikkiin ka'eera garuu armaataa ta'ee ganaa liishoo ta'a miti kun. Ganaa liishoo ta'a. Suuraan isaa liishoo ta'a. Simintoon hin jiru. Simintoo hin dhabne deebi'aati hanqinni qabnu. Simintoon jalaa dhumatee wantoota baay'ee wantoota baay'ee nu hanqatee jenereeter marree dheengadda asirra dhaabnee itti laasifnee xaawulaa keessaa hojjechiisuudhaaf jenereeterri suni baay'ee bakka baajeta guddaa nu gaafate ammaafirree sirriitti baajeetu maxxanqina nu jalaa ta'e malee tattaaffii guddaa qabnaa hojiidhaaf immoo girfii alaa kana mul'uu naannessinee wanta ittiin itti socho'uun xiqqoo nu jalaa hanqate malee baay'ee itti cimaatii jirra baay'ee itti deemaatii jira. Kanaaf kunis amma akka jirutti simintoodhaaf gargaarsa barbaachisaa simintoon hin jiru simintoon hin da'umu yoo ta'u jiraate iyyuu fe'amee. Naannoo sa'aatii tokko walakkaa lafa oofu kan baatamee harrootan yookiin fardeen yookiin namaan jechuudha miti kan baatamee dhufu iddoo kana. Fardeen hin feena malee fagoodhaa daandii makiinaa tokko nuuseenu fardeen hin yookaan dugdatti baachifnee gaafa hinnu dugdaan baachisaati jira rakkinni keenya waan baay'ee guddaadha isa kana keessa dabarree sin turu gargaaraati jira jechuudha. Kanaaf egaa daawwattoonni keenyas kana fakkaata haalli jiru ijaarsi mana amantaa kanaa sadarkaa kanarra ga'eera ala isaa akkuma argitan kun amma dhagaan guutame hanqina simintoorraa kan ka'e yookiin immoo baajeta simintoo ittiin bitamu dhabameeti kan amma yoonaatti kun otoo hin hojjetamin hafe akkuma argitan immoo barriisaa egaa laameeraadhaan hojjechiisuu barbaadame yoo xiqqaate barriin tokko naannoo qarshii 6,000-10,000 nu fixuu danda'a akkaataa sadarkaa isaatiin jechuudha akkaataa sadarkaa isaatiin gaafa jennu. Yoo barrii gaarii hojjechiisne 10,000-12,000 yoo immoo xiqqaa ta'e yookiin immoo laameeraansaa giddu galeessa ta'e 6,000-7,000 nu fixuu danda'a waan ta'eef nama lamas nama tokkos taatanii sadis taatanii walitti fuutanii barriiwwan kanaaf akka gargaarsa nu gootan isiniin jenna gara keessatti yoo seenne egaa lafti isaas kana fakkaata
baye nama titola taula dani ujata mira taula angkuni akata kanani keisha kan ujata mejuru jachura keisha amma kanat takata kanan ujata mejura nuku negara kene ma ileti da jachura kunumo kanar gajer tan kunumo magdasida barin kabu jachura barin lama barbada nis maskoti toko barbada aku mar gajer tan asinis barin toko maskotin toko imbar bachi saja chura kanaf yotika te chuda maskoti fi barit af dabalate nanno karshi kuma soddomat yanga kuma shantamat ti ni barbaach se jechuda amma yu jechuda kanafu girgiddan sam lasaname tumurame kaninne tae fi keisa sa chaaki gochuda fi jechuda kana girgiddar gitan kana chaaki gochuda fi yadame ti kan akata kan antai chaaki daf mo jipsami barbaachisa akasuma kollani barbaachisa onto ta gara gara barbaachisa ga gafu jitti galani onton nadadda kamullatu kun kara sensa dubartota ti jechura kun mo ega kumargitan bakka tabon waqayyo bulton waqayyo keisa tauda barri sa karacha nun barri la mojjete metu jere jechura la fasa ega kata kan anzura sa keisa sa undu maza taula dan mojjete metu jere jechura inne gubba kun bodde inna goggoge iraka jechura bodde walalini rattibu fame ni ojjetama ega kumargitan inne kun bakka tabon keisa tauda tikko barri cufa wan deif dukkanaye mabrati wan inqam ne jechura kanaf asinis barin nijra jechuda amaf zimje darmeti kanin tasfa mejuru lamara anakko jetamu kan barbaach suwante fega kore mana manta kun bajeta waldana fura oji gari jolle kulkulle tidurbo mara mitilatani akata kanan ojirro olchani kota da wadda jennani gara kanatti kanan dufe oji kana laru daf dufe ani bayetti gamade injira sinis akatti gamaddani ana chala habdin qaba ega bulu magalatti kornisi sinka bumanne gona kumargitani kornisi daf ni barbaachisa kornisin yodanda ame jipsami dan ille yotau bate amma dandamet bifa foya ta yeno jisisu ni barbaachisa wande fega manne kuni standard isa amma ta yette gate gafa chaaki ta ni bareda allisammo siminto dan lasanametu asha girfita kana fisa kana barri daf ni barbaachisa baajita dadda barbaachisa wande kana firmanna ke sanakata astani sinin jenna asirratti wanti dabaltan yo jiraate me ayi asirratti ko wani dabalu albanni amma marre mu caano geesi taula kana no boze waga yo galato marka saati faakennu baaye gudda birri nimti ni saakene no re damne amma ammaatti wangor amne saganne ti shi sif kenina gafa bonu gute sif kenina arkaafi tan jenne o geesi chama ammaatti doni minutu boowu doni man biraje do o geesi cha sossomne sossoba dan ingaa akanni nutu mufanne amma ammaati somneti garabiraati birri no dufa isa in kadanne amne yennene isuma dugumma sa qabbe male in kenina fi akkati mucuccum tusulre amma sila dufe ti do kana ratti do fe yaade in kenna ture tikko shamma safarti la fawaitu rajira kana nu yala fe isma kana re baka an kenni ba yetu tanno no rajira amma sga isinu makana me kan sini ojjete amma taula kana me kan ojjete taula oli gara sa kuma kula lama nojjete genetera fiskani kampalle kinse jira kuma kula lama ni kambu namma matti qarshisuni safilla tamne yechu salan njiru kuma takko qofa kenine te kuma takko qofa kati sabna ta te ne kenine bi oma ina mar karra damme baka garma ke sanitti yada kenne tu barbanne ega yan njiru ka bajamto ta dagge fetto ta urdofto ta mati waqeyo akkasuma waldana fura uji gari jolle kulkulle tidurbo maramis yero heddu da fijar simana manta sana malin rage jettani kan ga faccha to tan kan rage ira qarshin sinirmattan uji kan ra kaninni hole ta usa suman bektani amma sankena koreni sinitti me kana yo hirmattan fedi ke san yote e bawa qayyo sejal qabdan kan uji jal qabdan kan tifuf sistani e bar gachu da fa akka tifuftani de gersa kana ta sistani sinin jenna amma af me ta bonni wa qayyo e sejrame so no da wachi sistani tagoti cirre amma fi galfachu da fi koferra jirra wa qayyo kai sa jinini amma madarki da kana kana ke sa jira sinin ta garsi fanna idonin ni jirus mo aske sa gara gadi kana jira asuma nu laltani nu simatani e gati jirra suma yu tara bune tro da dalare bune e gacha ti jirra wa ni kamit ijama na sa ke sa baamne jiru mane kana mo shakile amma tere tara dalare bune e gacha ti jirra wa ne taabun waqayyo askeesabe gara manager ramajuru kanatti akka galu fega manni kun akka tumuramu fi gargaarsa keesana kanu taajistani sinin jenna
Karena federasi senega akan mengkani sini maka abu negeri memfis kedusutin singgah fana demsa hidu deme anis mukara mau di sini cura nanu karena tidak debe wae jar semana mentah karena vega dat abaturun kia e bawa ke yurar ga cufi kore mana mentah kuni sega kani san dat abaturan e bawa ke yurar ga cuta fe bawa negeri memfis kedusir rar ga cuta fe wan de vega karena aku arka kesana karir sini tani mana mentah karena gargar tan uji garing karena calun juruan teh sini jenna gargar sa gucut afi mo accounti karena accounti mana mentah karena tina kasih tani sini jenna accounti kabrumi di kamar mana mentah jira benar kayo jira teh suman ini tegar sih tani juga accounti banki dal dala Ethiopia tina tepakat banki dal dala Ethiopia lakukan sih aku mar kita ni maka mana mentatin jera maka mana mentatin uang juru fiu accounti kan ada takkan urmatan accounting kuni kuma toko dah so demi toko shantami afur sadetami sadet dikdami segalin cara kan anggalita sistani darasanya sama cara lakukan sebel bela dua segal kuda lama turbata mija sadetami turba shantami toko tin galchini rakan jero yona be existen akai sana de mani ratti gucci sana gochu nan dan da je chu da maka mana mantati ni kanin behe jawwe boni abuna garba menfis kedus beta kristan jada nanno kunega maka itti wa ma nanno kana ti je chu da kana f accounti kana ankara manna mantai yemen akka amma asitar gitan kore mana manta sabaka guwai putasfai fi akkasuma makan kesan ini. Alcisa sore, isan itu inbahe mana mentah akka ijar ramuf, karena ni mana mentah degar sakat argat tu tak isan itu anan yakin mau berada ni yaman ifi wanjaran ifi guys ini, gar sakat akka tak isan ini isin jecu berban na umur ti yadet ti double tan yoka batan, wan double tan yakin mau wan ti double tan yoka batan. Wan ti double bayar ni untuk jero atau gar si karat ma isan itu nerka isan itu. Bodun tay ni. Atau bayi garis akan semua kore jarsa durani mana mentah kena degara ture walda fura jolle uji gari jolle kul kul leti rubo mara mikana wajet tani yojra di sana eshi cerati ani gudasa wani sana yang ada bersama bakal jalan di sana di bawah karena nabi sana sih bawah di sampana atau aku rumo karena dia ada di beda kira sana kayak mana itu karena ti buka baju karena kayak saya tidak kayaknya karena tuh ya dari mana bidet sana gudah sana di sini ayah aduh bakal jalan Risa mana kore mana mentah kena tirai buku bani ya ada dapat sih tadi ojek ada sih tapi lal rawan ojek tapi untuk maju dawan ni gaman ni rano titol era amma semua gara full rat tuan na thau daf juru kesa kesa ni mana sih ane fikir tadi segar gar sak kesini koran is one thaya ada ya ada udah bersih tadi ojek Jika kamu jemput taf, dapat tuh taki nyaku mar kita nega. Ya ada sani subat tani mana mantah semal kisah kajur tuar kita ni tu jur tu. Jajar sini jajal kabe mes hakka semua mu tabun nuwa kayu semal kisah kajur tuar kita ni tu jur tu. Karena apa ga? Ulu magalat ti an net umur rati sini dapat suyo jalan gar gar sa gucut afiat dan kara county mana mantah masini hair reka natin gar gar sa tasis tani. Mana mantah kuni kori sini baru bada, kasuma beri ni baru bada. Isala kana aku margi tan beranda dafi siminto nan kana ta eti kana fe juru ogesi kana ojetelle ga kan taula ojetelle ka shini saka fala men juru kana kana wol ka bate undu mega ka falti gudda barbaachi sa wol ma galatti amma ma to total mam tani me ka sin fita jetani yaddu amma kana fe kala men jira jipsa men jira wa gatino ge isa jira korni sin jira wa mbaye to jira
Naanno qarshii kan jennu tudeenu jiru sirriitti bakka reef jidduu keenya irraa qabne malee wanti kana jennee ittiin murteessinu hin beekamu hin guddaa jalli isaas garuu hin bal'ataa sirri isaatti irra guddaa isaa ogeessis hoggaa dhufe bakka baay'ee isaa hoggaa mijeessinuufitti inni immoo ogeessichis bakka baay'ee naannoo kana keessatti hin argannu hoggaa arganne ogeessichi bakka dafee birricha nu kenninu jira birricha immoo baajeta guddaa kiisiidhaan qabnu ittiin kenninu baay'ee rigirri nu yalaa jiree hanqinuma karaa baajetaa malee hanqina waan biraan qabnu amilee fi sochii gaarii qabna karaarratti karaa fi maatiiwwan waaqayyoo egaa gargaarsa taasistanii taabota waaqayyoo waan mana xinnaattu kana keessaa bahee gara teessoo isaa yookiin immoo mana ijaaramaa jirutti akka galuuf egaa gargaarsa keessan harka keessan akka nu diriirsitan isiniin jechaa jiru qoreensa bakaaguu baay'ee mana amantaa kana. Kanaaf egaa Abuna Garba Menfis Qiddus waan baay'eedha kan inni biyya kanaaf taasisee biyya kanaaf kadhachaa ture. Kanaaf egaa mana amantaasaadhaaf immoo nuti yoo kadhanne yoo laanne homaa wanti nu qaaneessu hin jiru waan ta'eef adaraa keessan egaa maqaa Abuna Garba Menfis Qiddusiin sin gaafadha. Hundumti keessan hirmaannaa taasistanii manni amantaa kun taabonni waaqayyoo kun taabonni Abuna Garba Menfis Qiddus kun bahee gara teessoo isaatti akka deebuuf egaa gargaarsa keessan akka taasistan maqaa waaqayyootiin sin gaafannaa. Qophiin keenya irraa kanumaatiin raawwata. Waaqayyo hunduma keessan faana ta'uu guddaa galatoomaa isiniin jenna.